درسي سدمي تربفة كتاب رياض الصالحين. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنوت حديثة ما تدرين كن يرى حديثة دبتك وفي سدتمي شنفة كتاب رياض الصالحين تعال. الثاني عن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي، ما من نبي كمي هاته بعثه الله كالرب نسى إرجيج، كالرب نسى إرجي في أمة قبلي أمتك ست ندرك كالرب نسى إرجي أرجمه نفني إلا كان له إسافة ملئ من أمته أمة سارة حواريون، نمني الأنفا جيتشورا، نمني كان سات إسات إياتو يعني. وأصحاب أما صاحبولين صاحبانس قباتو ملئ كيس ما صاحبان كيسايو كان باي إسات إياتو جراتو ملئ هنا في النيجل. جركم مال قول جناني يأخذون بسنته كراسا قبتني ديم ويقتدون بأمره أججساته دتو جركون أججساته دتو كراسا قبتني ديم نمون كنجراتا مالين هفني ثم إنها أتشيبود دبين تخلف بكبوتي من بعدهم بودا جرغارين أكسي دربني بودا خلوف بكبوتني. خلوف وانت جرى مكوني ورا أملغا يوكين هالغا فارفما جالتما تأيني بكبو أنيمت فالات بكبو آلتو تجيشو مد ورا همادان بكبودا. وركم مال قدو يقولون ندبتو ما لا يفعلون وان هجن دبتو جد، ويفعلون نوجتهم ما لا يؤمرون وان التنجم نوجته. إني ساندبتا وانو في وجتشون دندين. لا إله إلا الله. أما وان مو أجد أجد منين ججمن مو أجده. فمن جاهدهم وركن التلو لموك أبو جاء رسول ربي عليه الصلاة والسلام. فمن جاهدهم نمنين موتا فالا دي مكانان لولي بيده هركساتي لولي سريسي فهو مؤمن إيمانك أباجد أماجد. ومن جاهدهم نمنك أبساي بقلبه قلبي ساتين قبساي ما كسغو تجري فهو مؤمن أماني راجل جركن أكمتين وان إن ججمني أجيتو أكسما سمو ماليف وان hojjechuu hin dandeenye dubbatu jechuun waan silaa dubbatan kana hojjechuu qabu turani. Akkas jedhaniiti dubbatani rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Amma waman jaahadahum bilisaanihi namni arraba isaatiin ammoo isaan kanaan lole yookiin isaan kanatti qabsaa'e fahuwa mu'mina iimaana qaba jedhama jedha. وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل كانان ألا الربان ورا كانان أوين تانان قلبي دانجرا كانت يعني نجيبين جتشون مدى ياد جرو قلبي مجاهدا قوشون كانوا مجباران كان في كان بران جرو هادي سني دربنو قل شيرا وان تأف جتشون أما سمو إني كان براني أما سني كان بران مالني هركان لولودا kanneen kun karaa kanneen kanaan ala waa'een imaanaa hin jiru. Wantumti hamma firii goommanaa yookiin ija raafuu fakkaattu wayiillee hin jirtu jedha. Wanti kanarra ija raafuu imaanni amma ija raafuullee hin jirtu kana boodaa jedha. Ani keessumatti waa'ee al-amru bil-ma'ruufi wan-nahyu anil munkari baabni kuni waa'een nama gaariitti waamanii hamtuurraa dhorkuu jedhu kuni baay'ee intinii barbaada, fiqhii barbaada, hubannoo barbaada. Awwal shee akkuma darsii darbe keessatti kaasuuf yaale inni jalqabaa namni kun wanti kun yakka yookiin cubbuudha jechuu kana sirriitti hubachuu danda'uu qabaadha. Wanti guddaan isa kana. Jalqaba eega wanti kun dogoggoraa
qadriin dogoggorummaa isaa isa kufriitti galchu moo isa macsiyaa ta'u moo zambal kabaa'irisa ta'u moo jechuu kana adda baasuun barbaachisaa ta'a yeroo baay'ee. Ammas immoo ahwaala namoota sanaa namoonni sun wanti isaan hojjetan waanuma salphaa kanumatti balleessan immoo badii gurguddaa kanarraa qabu laata. Gaafa kana hojjetan maali waan jedhamu haala isaanii qorachuu barbaada. Malee munkaruma argame kana irraa dhowwuu kanarratti ulamoonni warri beekaan baay'ee iddoon kennanii kan wanjala namoonni sun hojjetu irratti hundaa'anii dhowwantu jiru. Inni hojjetaa ture maali? Inni nama hojjetaaru maali? Wanjalli inni hojjetu kun nama biraa darbee miidhamoo isuma qofa miidha laata? Jedhee warra ilaalutu jira sadarkaa kanallee darbee. Isa kam dursa isa darbee nama biraa dararu isa miidhaa nama biraa irraan ga'uu fi isa namichuma qofa miidhu adda addatti ilaalu jarri jechuudha. Hin gorfamu jechuu miti. Dursa kennuu irratti waan ilaalamuu qabu, waan jedhamuu qabu irratti akka deemamuuf jecha isa kana akkasittiin madaalanii ilaaluu jechuudha. Al-amru bil-ma'ruufi wan-nahyu anil munkariin iddoo guddaa qaba. Islaamnaa keessatti hojii anbiyaati. Beekumsa hubannoo barbaada, ulaagaa isaa laaluu barbaada, ahwaala jiru eeguu barbaada. Kanarra darbee dhufeeti. Kanaaf gaafa nam tokko hadiisni asuma keessatti nuu fida. Namni gaafa qalbii isaatiin jaallatee hordofe wanta sana homaatti dhaga'amuu dhiise aadii jedheetuma salphaatti ilaalee rataanaan rakkina qaba. Waan ammatti jirru kana jechuudha. Inni kaan waan dhowwamne dhorkuudha ariifataa, inni kaan immoo hojjetamus dhiisus baay'ee sangarramu. الثالث إني سدفان أنا بالوليد عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربيتي في وادا قليجلا إرجما ربيتي في وادا قليجل إرجما ربيتي واني إسانمتي مال تورتي على السمع والطاعة أجهو في التنبلو الرت أجهو في التنبلو الرت وادا قليه أجهو في التنبلو الرت إرجما ربيتي في وادا قليجل في العسر واليسر yeroo cinqiis yeroo yaani boqon yeroo badhaadhinaas yeroo rakkinaas jechuudha. Wal manshati wal makrahi yeroo gammachuus yeroo si'aayinaas yeroo of nama jibbisiisee jirus yeroo sanas maal ta'e akka dhageenye ajajamnu waadaa galle. وعلى أثرة علينا أثرار رت يوكين مو وعلى أثرة علينا cunqursa qoqqobbii yookiin immoo filannoo nurratti geggeeffamu irrattisii jedha. Athara jechuu kana darsii darbe keessatti qaraanee turre haga ta'e darsii darbe san keessatti maal jedhama sabarree athara jechuun qabeenya walitti qabu namni qabeenya walitti qabu hawaasni kun namoota muraasaaf qofa yoo kennamu gochaan akkasii atharaa jedhama. Qabeenya hawaasni walitti qabu namni wajjiniin fayyadamu jechuun kan nama hundaaf hiramuu qabu namoonni muraasni qofti yoo fayyadaman yoo isaan qofaaf kenname gochaan akkasii ajajaarraa gaafa dhufu amiirotarraa gaafa dhufu athara jedhama. Ammas wa'allaa nunaazi'a al-amra aangoo mormuu dhabu ahlahu nama aangoo fudhatee jiru sana harkatti qabuu dhabuu irratti waadaa galle akka harkatti hin qabne waadaa gallee jedha. Illaa yoo ta'e malee an taraw yoo akkan argitan ta'e malee kufran bawaahan dinnaa ifa gala indakum isin biratti min Allahi rabbirraa fi ta'ala fiihi burhaanun ragaa dhifaan kan jiru. Laasitti akka rasuulli rabbii ibsi alayhi salaatu wassalaam. Ummata aangoo of hirkaa qabu islimnaa qabatee aangoon isa harka jiru kanarratti dubbii harkatti hin qabinaa ittiin dheekkamina aangoo harkatti hin qabinaa yoo maal ta'e malee yoo kufrii mul'ataa irraa argitan malee kufrii mul'ataa ta'uusaa kanayyuu immoo ragaan kan jiru jedha ragaan rabbirraa kan jiru kana jechuun tokko mul'ataa ta'uudha mul'ataa ta'uusaa irratti immoo ragaan jiraachuu dabalata gaafa kana aangoo harkatti mormitu jedha. Isuma kana
ulamaa'iin maal jedhu beektoliini yoo harkatti qabanii mormuun kun balaa sana caalu fida yoo ta'e balaan guddaan kufriidha garuu balaa sana caalu fida yoo ta'e haala eeggatamuu qabaa lubbuun eegamuu qabaa waan jedhamu irratti haasa'u sababa lubbuun ittiin badu ta'uun qabu lubbuun eegame eega sanaati yaani waa hundiin karraba yoo ta'e balaa bu'a yoo ta'e eegamuu qabaa maslahaan karaa kan biraatiin deemuu danda'uu qaba jedhu waa'ee da'awaa irratti barsiisuun nan barsiisa jedhanii balaa gad harkisuun barbaachisaa akka hin taane haasa'u. Amri bil ma'ruufiin barbaachisaadha dirqama inni jiraatu malee samiif dachii wanti inni uumameefuu kanaafi. Laakiin qawaacida isaa bu'uura isaa seera isaa eeggatee deemuu qabaa jechuudha. وعلى أن نقول جتشو الرت وادا قال مال جتشو الرت بالحق الأقا دبتشو الرت أينما كنا بكو مجران كمتو الأقا دبتشو الرت وادا قال لا نخاف صداتشو أبو الرت في الله وإي ربيت الرت لو متلائم نمني مالنا نجد صداتشو أبو الرت وادا قال لي متفق عليه namni yaani yoon ka'ee kana dhowwe namni akkas naan jedha yoon kana gochuu baadhe namni akkas naan jedha jedhanii waa'ii kan rabbi hojjetamuu san qabne hojjechuu isa ta'u isa hojjetamuu qabu hojjechuu dhiisuu isa ta'u waan sila rabbiif jedhamee hojjetamuu qabu namni maal naan jedhaadhaan dhiisuu fi hojjechuu irratti akka nuti waan akkasii kanan sodaanne nutti dubbatanii rasuulli rabbii jedhu waan akkasii irratti nutti dubbatanii yaani waadaa nu galchan jechuu isaati muttafaqun alayhi المنشط منشط جتشو منشطي في والمكره مكره جتشون بفتح الميميه بفتح ميميهما ميمي جرى لما نفتات تقراني ما منشط سجلوا في مكره كان جرى فتات تقراني أي في السهل يروس البنما لاف والصعب يرون ما تجمس يعني وانت سنة ما مجتي روجتمس يرون مجنس أجج فرأتشو كان ما تجرو جتشون humna ofiitii ol jechuu miti inni kun amma yeroo humna namaatii ol ta'u jechuu miti humna namaatii ol taanaan rabbi naman dirqu yeruma sana of cinqanii raawwachuu yeroo danda'amu jechuudha wal atharatu athara jechuun al ikhtisaasu bil mushtarak waan waliin qabamu keessaa kophaatti waan sana kophaatti fudhachuudha waan silaa biyyi waliin qabu of qofaa dhuunfatanii fudhachuu jechuudha ikhtisaas jechuun waqad sabaqa bayaanuhaa yaadii jecha kanaa ibsisaa darbee jira jedhe boqonnaa ta'e keessatti taasifamne turre jechuusaati. Bawaahan jechuun bifatxil baa'i baa'in fataatti qaraanee almuwahhadati tuqaa ka qabdu bacdahaa waawun waawin ittaansinee summa alifun waa ol dheeressinee alifin dubbisnee summa haa'un muhmalatun haa'ii tuqaan qabne bawaakanii miti bawaahan jennee haa'ii tuqaan qabneen qaraanee ay ظaahiran mul'ataa لا يحتمل تأويلا جلسنيه كوف كان الران كنين جيتشود كان ملي يعني هيك ساقر برات دي بسوف كان ملي كافته بواح جدما وانت دي توكو بواح تانان هيك الداوي وان وتوكو هيك توكو ملي هيك براك النوفيف الران كنو جيتشود هكذا جيتشود الرابع عن النعمان بن بشير رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل القائم في حدود الله برباتي ثم خيري تنماج جني همارات أبو قافة إبسر رسول ربي صلى الله عليه وسلم فكينيا كانان إبساني فكينيكم باي أمن سيسالس نما قلس أكني برباتي ساتيس هو النوع ما نما كنا مثل القائم فكيني نما آبته في حدود الله دانغا ربي كيس جتشون سير ربي نمني إيغا ديمو فكيني سافي والواقع فيها كان دانغا ربي كيس سبو كان شابسو جتشون كوار ربي الأرك الراهن أركمني جري كل مان فكيني ساني كمثل قوم أكا نموتاتي نموتا وجي والفكاتو نموتا كانتو استهموا اتعبوا فتن على سفينة دوني الرتي دوني كوني fooqii qaba doonii bishaan irra deemu kana kutaan tokko bishaanitti gadaanee jira kutaan lammataa immoo gubbaa jira fooqii kan mana walirratti ijaaramee yaani wal gubbaatti kan hojjetamee jiru jechuudha. Dooniin kun kutaan tokko gubbaa jira kutaan tokko jala jira bishaanitti gadaanee gara jalaa jira.
Isa kam isa gubbaa eenyutu irra yaabbataa isa jala gara bishaanitti gadaane kana eenyutu yaabbata jechuu irratti yaada kaasanii san booda istahamuu ixaa buufatani. فصار بعضهم أعلاها نمني قرين قبات تلبية وبعضهم أسفلها نمني قرين مو كيف كتاسة قرى جلا كتاسة قرى بشان التقدانو أرقته وكان الذي في أسفلها والرقر جلا جروس نتائي مال تائي إذا استقوا من الماء يروب شاورا بچو بربادا مروا ندربوا على من فوقهم وريور قبا دربوا يعني bishaanitti aananii jiru ofii doonii keessatti garuu achirraa bahanii gubbaatti ol bahanii warra gubbaarraan darbaniiti bishaan gara gubbaatiin waraabbatu. Faqaaluu jedhan waliin law annaa otuu nuti kharaqnaa fi nasiibinaa kharqan carraadhuma bakka qooda keenya bakka izootaa keenya bakka qooda keenya jala jirra silaa gara bishaanitti aannee jirra asumaan qooda keenya kana bakkuma qooda keenyaatiin otuu intinii kana urree baqaskinee cabsinee yaani doonii kana bishaan keenya waraabbanneeti gaarii ture walam nu'dhi man fawqanaa nama nu gubbaa jiru kanas azaan goonu turre irra deemnee rakkisnu gubbaa yaabbannee isaaniin azaan goonu turre silaa qixuma jirru kanaan kanuma keenyarraan cabsinee waraabbanna turre jedhanii yaadanii jedhe warri jalaa kun. Amma gaa yaadi kun dhufeeraa otuu akkas goone jedhan. Fa'in tarakuu yoo dhiise warri gubbaa kun warra jalaa kana wamaa araaduu waan isaan yaadan kanaan yoo jara walitti dhiise kalaas eega kana yaaddani qixuma jirtaniin kutaa keessan cabsaati uraati achumaan waraabbadhaa jedhanii yoo walitti dhiisan halakuu jamiican wal gahanii bishaaniin nyaatamu. Jarri gaafa doonii uran bishaan keessa galaa warri jalaan nyaatamti warri gubbaas hin nyaatamaa jechuudha. وإن أخذوا يوقبني والرقباكن على أيديهم harka jara maal taatan asiin hin cabsinaa nurra darbaatuma dhaqaatii bishaan keessa waraabbadhaa nuti isa kana obsuu wayyaa dhumaatii keenyarra azaa isin nu gootan kana obsuu wayyaa jedhanii yoo harka jaraa irratti qaban hojii jaraa kana harka isaanii qabanii dhorkan najau warri gubbaas najaa ba'u wanajau jamii'an hundumti isaanii nagaa ba'u bala yaani bishaaniin fudhatamurraa baraaramuu jedha. Gaafa nam tokko khayriitti nama waamee sharriirraa nama dhowwuu jedhamu kana fakkaataa namni calluma jedhee cubbuudhaa hojjetamu ilaale dadhabaadhaa miidhamu seera rabbiitii cabu ofii wanta haraamaa babal'atu jireenya yaani akhlaaqa namaatii badu namni callisee ilaalu kun akka nama otuma ilaaluu dooniinsaa cabsamee bishaaniin fudhatamuutii jechuudha. Inni kaan immoo lakki akkasin wayyuu akkasin godhinaa jedhe namoonni kun didanus ajaja isaa kana yaani ergaa rabbii kana dabarseera waan ta'eef rakkoo jiru keessaa carraa bahuu qaba jechaadha. Carraa bahuu qaba. Alqaa'imu fi xuduudillaahi ta'aalaa jechuun macnaahu yaannisaa almunkiru lahaa kan irraa dhorku jechuudha. Yaani ani ishiidhaaf mormu jechuun daangaa rabbiitiif kan dhaabbatu jechuudha. Alqaa'imu fi dafcihaa kan irraa deebisuudhaaf dhaabbate yaada kana qabate wa izaalatihaa ishii sana yaani waan munkara ta'e sana dhabamsiisuuf kan deemu jechuudha. والمراد بالحدود أست حدود جتشون كان بربادمي ما نهى الله عنه والربين الراد أركد استهموا جتشون اقترعوا جتشون هتابوا فتن جتشون. الخامس عن أم المؤمنين أم سلمة هند بنت أبي أمية هذيفة اليمانية رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إنه يستعمل عليكم دبين براجل سنرت في لمودي ماجد أمراء دانيا وكي أججا تأتوا سنرت في لمودي ما فتعرفون وتنكرون فتعرفون نبرتو جي غاري هجتشو سا أغرتو أمس كان برامو وتنكرون هجي منكرا هجتشو سا أغرتو جي غافا موتين كن هجي غاري غاري سا هجتي هجي غاري هجي غاري إمو هجتي فمن كرها نمني جبه فقد بريئة قل الله جل ومن أنكر نمني مرمي هذا كان كستون قبو جري فقد سلم نقابئ
ولكن هاتأوا من رضي وتابع جالتيت منكر الرت جالتي جل ديمه فهو هالك جرم namni sun balaaf saaxilameera yookiin yani jechaadha. Qaaluu yaa Rasuulallah alaa nuqaatiluhum warra akkas hojjetu kanatti waraanatti bannee lollaaye jennaan qaala laa in ta'uu jedheen maa aqaamuu fiikum salaata waan isaan salaataa jiraniin jechuudha kun haasaa guddaa qaba. Waraana irratti hin banamu. Jarri kun amiirota yookiin ajajaa biyyaati biyya bulchaa jiru garii gaarii hojjetu garii badii hojjetu dhorkaatuma yaada kaasaatuma qalbiin jibbaa deemama malee waraanni irratti hin banamu haga salaataa jiraniin yookiin immoo haga salaatan dhowwiniin yookiin jechuun akkana jechuudha irra caalaan isaa yaadii asirratti jedhu salaataa jiru taanaan jedhama akkasittiin kan ibsamu. معناه هيكتسا من كره بقلبه قلبي ساتي نمني جبه ولم يستطع إنكارا mormuu hin danda'u ta'e biyyadii harka isaatiin walaa lisaaniin arrabaanis itti dubbachuu hin danda'u taanaan faqad bari'a min al-ismi cubburraa qulqullaa'e jechuudha. Wa'addaa waziifatahu hojii isarraa eegamu godheera jedhama geessiseera jedhama. Waman ankara namni morma bihasabi xaaqatihi haga dandeettii isaatiin faqad salima nagaa ba'e min haadihi ilmacsiya wanjala kanarraa. ومن رضي نمني جالته بفعلهم هجيساني وتابعهم أشرت سان هردفه فهو عاص شبما يكما جد أما نمني كني جد درسي التانو ننقى والاتدي بنوتي هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد